Nan didinii dubbii kiyya ahahaa nallee yakkinii garaa kiyya ahahaa an barbaade an barbaade yaa si dhabe garam jirta faatee tiyya an barbaade an barbaade yaa si dhabe eessa jirta faatee tiyya. Ashamaa jennee harka fuunee, nageenyi keenya ka kabajaa ka jaalalaa iddoo isin jirtanitti isin haa dhaqqabu isin jedha. Har'a haasaa ajaa'ibaa tokko fidee dhufeera. Obsaa Kaayyoo haasawni inni fidee dhufes ቅናትና ፍቅር የሚያገናኝ ነገር ምንድን ነው የሚልን ነገር ላይ የምንወያይ ይሆናል። ቅናትና ፍቅር ተነጣጥለን ማየት እንችላለን ወይስ addaan babaasnee ilaaluu hin dandeenya የምንል ላይ ነው። እናንተ ይህን ጥሩ ምክር ለመውሰድ ከመጣችሁኝ በነፃ ትገኛላችሁ። እናንተ ላይ የሚጠብቅ ነገር አንድ like እና subscribe ብቻ ማድረግ ነው። Subscribe YouTube subscribe godhaadha. Akkasuma viidiyoolee dhufu kan biraallee hin jira, hedduutu dhufa. Waa'ee fiqirii fi finqirqirii, qinaatii fi qinqinii kana hundumarratti haasaa ajaa'ibaa kana taasisa. Okay, isin kana natsaadhaaf argachuudhaaf viidiyoolee dhufu like gochuu hin dagatinaadha. Akkasuma YouTube subscribe godhaan isin hin jira. Amma gamoo kallattii mangama haasaa kiyya jaalalaa fi hinaaffaa. በመጀመሪያ ደረጃ ቅናትና ፍቅር ምንድን ነው የሚያገናኘን የምንል ነገር ላይ የምንወያይ ይሆናል። እሱም ምንድን ነው? ፍቅርና ቅናት ተነጣጥለን ማየት አንችልም። ፍቅርና ቅናት አንድ አካል ነው። Jaalalaa fi hinaaffaan qaama tokko, addaan baasnee ilaaluu hin dandeenyu. Garuu hinaaffaan gosa hedduutu jira. Isinii gala, hinaaffaan gosa hedduutu jira. Maali hinaaffaan? Hisdii jira. Amma fakkeenyaaf namni tokko yeroo qabeenya qabaate, ibaluun kun maaf qabeenya kana na caalaa godhate? Akkamiin na caalaa godhachuu danda'ee? Maaliif jiraata? Amma akka samoona mucaa masriitti dhibame kana, mucaa Arsii Reedii, maa jiraate, baga du'e, haa du'u jedhanii du'aa itti godhan. Waan akkasii sun hinaaffaa fokkataa, hinaaffaa hisdiiti jechuudha. Inni garuu nuti hinaaffaa nuti ilaallu jaalalaa fi hinaaffaa maaltu walitti fida? Isaan jaalalaa fi hinaaffaa walitti hariiroo isaan qabanidha kan laallu. Hinaaffaa hisdiidhaas yeroo biraa kan irraa deebinee irraa dubbannu ta'a, akka nuuf galetti jechuudha. Sorry, sorry. Hin mul'adhu natti fakkaate. እና akkasi. Hinaaffaa jaalalaa fi wanaadha. Hinaaffaa fi jaalala maaltu walitti fide? Hinaaffaa jaalala keessa jiru jechuudha. Hinaaffaan jaalala keessa jiru, namni tokko gizee wal jaallate walitti qaaquun jira. Maaliif, eenyu wajjin haasoftaa, eenyu waliin turte waan jedhu santu jira. Kun hinaaffaa jaalalarraa kan jechuudha. Namni eessa baate, eessa deebite, eessa turte siin hin jenne jaalala siifuu hin qabu jechuudha. Okay, jaalala siifuu hin qabaatu jechuudha. Namni kun kas jaalatu kan beektu yoo inni si dubbate, yoo inni sitti naafe, yoo silkiin kan kee ittiin namatti hasaaratte, eenyu wajjin hasaarta? Yoo ati gadi baatee bigaalaa deemtee yookiin suuqa deemtee turte, maaliif turtee, maal rakkattee jedhee yoo si gaafate, namni kun si jaalata jechuudha. Qashtii akkasii si jaalata jechuudha, beeka, jabeeffadhu akkasii sana, okay? Yookiin zim jedhee kamas waliin intini ta'ee ka'eetuma gisuma waannaa bichaa akkas akkas gisuma maal maaliin jiraa mere gisuma akka isan bichaa si barbaadu. Oh, sun sitti fayyadamaarra hiikaa si argee godheera, meeshaa si godhee jira. Innaa akkas yookiin dhiirrillee dhalaanillee akkas jechuudha. Giseen jedhu namni akkas akkas ta'e sun rakkoo qabaa maal jechuu kiyyaa miti, dhiifama. Akka hin taanetti akka daraan hubanne ani isin xiqqoo isin mirqaantanii fi haasaa keessatti nama kokkolfisiisuun bashirsiisuun gaariidha jedheeti. Ka biraa garuu inaafichi over ta'uu hin qabu. Hinaaffaan over ta'uu hin qabu ture. Isinii gala, humnaa ol. Fakkeenya amma torban dabre kana keessa suuraa miidiyaa irra deddeemu tokko ture. Dubartiin takka sababa hinaaffaadhaaf mucaa nama abbaa manaa ishee irratti sorry, wannaa na hiixee jedhan. Zayitii nayixee jedhan, nayixee fuula kana muluu barruu gootee gadhiiste jechuudha. Maaliif yoo itti hinaafte illee mara qaama isaa miidhuu, lubbuu isaa baasuu miti. Yoo hin taane, yoo waliin galle wal baafachiisuudha malee, wanni agarteetiin qaama walii wal miidhuun, waan hin taane walitti raawwachuun seenaa keessatti illee nama gaafachiisa. Namummaa biratti illee bakka waan hin taane akka hin taanetti bakka nama yaadachiisa jechuudha. Yaadannoo hin taane addunyaa kanatti galmeessuun hin ta'u. Odumaa hinaaftuu over ta'uu hin qabu. Odumaa jaalalaa fi hinaafan qaama tokko jennuyyuu over ta'uu hin qabu. Namni tokko waan ala tureef. Namni tokko waan guyyaa hedduu hojii isaatiif jedhee inni buleef, namni tokko waan iddoo hojiitti nama wajjin wal qunnameef, miidiyaa irratti namoota hedduu wajjin waan haasa'uuf, namni kun nama wajjin relation yookiin hariiroo jaalalaa qaba tajettee shakkuu hin qabdu, miidhaa irra geessuu hin qabdu. Qashtii tiyya, zayitii irratti dafa'uu hin qabdu. Walumaa galatti afaan Oromootiin zayitiin irratti dafuun haa dhaabbatu, dhaabbachuu qaba. Maali, jaarsa kan kee gizee mana gale ilaal, dhiqqif injiraa mirii ilaala, akkas akkas godhiiti qabaa jabeeffadhu. Gizima manatti inni dhufe qabi, tolchi, ilaal sirriitti ga'atii sukkuummaa tolchitee innaan gara biraan olii gadi lallaalu inna akkasii sukkuummaa itti laaffistee zayitii danfistee irratti gadha. Zayitiidhaan wadduun waan biraati. Sukkuummaa ofii irraa hir'istee zayitiidhaan wadduun waan biraati. Eshi, atillee baahmudii kiyya, injiraa miiree akkas akkas waan jedhamu san silaa irraa hir'ifteetiin kaazaraadhaan dhish dhish godhu waan biraati. Kaazaraadhaan gara isteeppaa duubaa duubaa kan irratti ciruun waan biraati. Dura jaalaluma kennaadha. Walitti illee hin haftan, overii hin ta'inaadha. Miidhaa walirra hin geessina jechuun miidhaa walirra geessuun gaarii miti. Osuma jaalalaa fi hinaaffaan tokkollee ta'e, osuma jaalalaa fi hinaaffaan illee gartee wal keessa waan burqan ta'ee, garuu miidhaa walirra geessuun hin barbaachisu isiniin jedha. Kunoo nama zayitii sodaadhee waan kana godhadha. Zayitii sodaadhee keeppii leemmanii kana godhadha jechuudha. Ammoo waan isin hubachuu qabdan kanallee asumaan beekuu qabdan kaa. Maaliif godhattaa faa jeena. Kun ammoo waan sodaatameeti, wanni sodaatamee godhatama. Ka jennu san. Zayitii akka carraa taatee ammas jirti beektaa. Yoon irratti goote mushkila amma. Annaa akkas. Haasaa kiyya kaarraa asumaan hin xumura. Haasofni kiyya kaarraa kun yoo isinitti tole, like gochuu hin dagatinaadha. Akkasuma yuutuubii kana haaraa subscribe gochuu hin dagatinaadha. Yuutuubiin kun sababa banameef waa sadiif baname. Tokkoffaan, waa'ee jireenyaa irratti wal barsiisuudhaaf, waan beeknurraa namoota beekumsa qaban finnee irratti waliin mari'achiisuudhaaf. Lammaffaa, waa'ee siyaasaarraa. Sadaffaa, waa'ee amantaarraa fi waanuma kanaaf wajjin wal fakkaatan kan biraa, walaloon jira, baacoon garaagaraa hin dhiyaata. Yuutuubiin kun haara wariif banamuu isaati. Subscribe gootanii akka nu jajjabeessitan waamicha isiniif godhee jira. Kabraa yuutuubarootuma Oromoo hunda isaa viidiyoo isaanii xiqqoo seenaa daawwadhaadha. Subscribe godhaa biraa baya. Yoo duraan subscribe gootee jiraatte, seenii daawwadhu, like tuqii fi biraa bahin seen jira. Maaliif, wal jajjabeessuun, wal afuu dhaabachuun asumarraa jalqabaa. Numatu malee wal malee maal qabna ree? Wal malee hin qabnu, wal malee jedha. Sila muuziqaa san sila isin sirba hin beeku. Hundumaafuu nagaa rabbii keessa jiraadha. Isin jaallannaa, isin kabajnaa, qashtiidhaan tooman magaalaan babbareedduu ilmaan Oromoo isiniin jira. Nagaa rabbii keessa jiraadha.